Laa warri Kai jalaa naaf fayyaddan adabame. hin bahu jedhan. Usuu miliyoonaan namoo hin bayu an. Ani hin bahu takkaa miti 11 osoo namoo hin bayu an. Na dhageeffadhu. Qixaatii kaleessa tapha dhumaa irratti dhiiftee militte san yaa ka'ii Aboo qaxxaami rabbi yaa. sodaadhu wallahi sii qixaati sii qixaaxametan jira wallahi sii qixaaxametan jira haadha faate wallahi waa takka narraan qabdi sii qixaaxametan jira kan naaf adabame siif adabametan jira sanillee waa takka narraa qabdi hin jirtu kan naaf adabame nama 4000 irrattan si gaafadha kan naaf adabame haadha faate naaf adabame kan naaf adabame sin kabajaa kan naa adabame. Wallahi nan biraan qabdi qixaate kaleessa hay naaf adabame. Wallahi quraana kanaan nama 4000 irratti si kakadha. Wallahi siif adabame tan jira. Hay naaf adabame. Hay naaf adabame haadha faate. Hay naaf Siif himaa adabame hay. dhaggeeffadhu. Yoo wajjin hin dhagee yoo wanya waliin gallu bar yoo wanya waliif hin gallu. Naaf Na adabame. dhageeffadhu. Naaf Na naaf naaf dhageeffadhu. naaf Na adabame. dhageeffadhu. Na dhageeffadhu kaa. Na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Ani ifati kaleessa tapha haga dhumaa taphanne mun taphanne. Wallahi siif adabame tan jira. Ergan bahee deebi'ee booda illee siif adabame. Hay rabbi sodaadhu Dhageeffadhu naaf kaa adabame. dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Geemii sanii as deebinee waliin hin taphanne. Tapha lal dhageeffadhu. Kaleessa waan ati goote Aboo sitti hima. Hin wallahi wajjin na wabillahi dhaga'i. anaa beelala silkii firija keessa kaayi naan jette warri kaleessa nama 2000 wayii sun as jala jiranii kaleessa silkiin narratti oowwite jedhan baasee anti jee ergan geemetti deebi boodan siif adabame rabbi sodaadhu ati Dhageeffadhu maal sitti taate hima. isaa kai Sitti naaf hima dhageeffadhu. way waan na gooten beeytu kan kophee afaan anan keenye rabbiin sodaadhu Dhageeffadhu sitti kophee hima. afaan anan Dhageeffadhu sitti keenye. hima. Dhaga'i sitti hima. Sitti hima dhaga'i. Hin wajjin dhageeffadhu. Laal Haadha baatee tokkoffaa. rabbi sodaadhu kai naaf naaf Ati adabame. maa wajja Kai naaf malkataan si adabame. hima. Ani malkataan si hima Naani jechuudha. min milikkata kun geema xumura irratti kophee afaan kaanya kana wal jala adda baane. Wallahi qasaman billaahi quraanattan si kakadha. Viidiyoo guutitti gadi buusa. Viidiyoo guutitti gadi buusatan jira. Kophee tatanan afaan siif siif kaadhe. Kai naaf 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 adabame. Viidiyoo san guutuu gabbuu si fidiiti. Xumura geemii yoo ati fidde. Haadha baatee haadha baatee nama Aboo geema ganaa waliin taphatu yaanu yaanu miti. Geemii xumuraa laal. Geemii xumuraa qixaatii dhiiftee kutte. Baay'ee naaf adabame. Wallahi geemii xumuraadha. Geemii xumuraa. Wallahi kopheen alatti takka geema ati na adabde hin jiru. Wallaahi Adabbii ati billaahi geemii na xumuraa qixaata adabde dhiiftee keessaa dhaggeeffadhu. Adabbii ati na adabde keessaa adabbii bishaan sii dhiqadhe. Adabbii kophee afaan sii Dhageeffadhaa jedhan. Adabbiin adabbiidha na biratti. Inshaallah abbaa kiyya kana dhalchee waliin yoo taphadhe adabbiin adabbii warri adabamiif jettan na dhageeffadhaa isinitti hima. Warri kaleessa bakka kana turtan, warri kaleessa naaf isaa waliin turtan, qarbii teessaniif ragaa baatan, warri kalee shaarmuxaa jettanii, salamtuu jettanii, tabunnaa beetii bultutaa jettanii, ani jarana ka kaleessa daamanaan jettan hadha jaamanaan jettan. Arrabni keessan anaaf kunoo kana ilaali. Kan arrabni keessan anaaf. Arrabni keessan akka sibiilaatitti akka cimu na taasisa malee ana kana kuffisuu miti arrabni keessan. An arrabni keessan akka hin cimu na taasisa laali. I am strong woman. An arrabni keessan akka sibiilaatitti akka cimu na taasisa. Akka ifaatitti akka ifu na taasisa malee arrabni keessan yoo na kuffise anuu indoom abbaan kiyya bismillaadhaan na dhalchine. Dhageeffadhaa warri arrabatti namanne ammoo dhugatti amantan dhageeffadhaa. Na dhageeffadhaa. Kaleessa warri bakka kana turtan. Warri kaleessa bakka kana turtan qalbii teessaniif ragaa baatan. Qalbii teessaniif. Kaleessa tokkoffaa geemii osoo taphataa jirru addaan kutee kute. Niitoorkiidha jedhee deebi'e. Addaan kutee kutee niitoorkiidha jedhee deebi'e. Lammaffaa amma giiftara kaleessa giiftii naa kenne sharitti godheen fida. Giiftara kaleessa giiftii naa kenne. Lammaffaa deebi'ee tokko moo'annaan qaxxami jennaan abadan naan jedhe. Hayya jedhee itti deebisee takka mo'adheen qaxxa'e. Ka dura kutee dhiisee. Lammaffaa itaata lammaffaadha. Isin galee lammaffaa. Geemii xumuraa makaraa meeqaan makaraa meeqaan makaraa meeqaan adabee osoo hin qaxxaamin bahee kute. Geemii xumuraa irratti addaan kutee bahee kute. Addaan kutee viidiyoo baasee isin agarsiisa geemii san. Addaan kutee bahee kute geemii xumuraa. Xumura geemaa addaan kutee bahee kute. Isinin jedhee ture kaleessuma. Mahammad Bayaan boru deebinee waliin taphannaa an ammoo irraa kanfalaa isinin jedhe bar. Mahammad Bayaan boru deebee dhufa an ammoo irraa kanfalaa isinin jedhe warri kaleessa na jala turtan. Isinii galee warri kaleessa na jala turtan. Maammad Bayaan ati quraana rabbii qabdee ni kakattaa kalimaan rabbii tun na haa gorsitu an geemii xumuraa sii qaxxamee bahe jettee. Wallaahi wallaahi haadha faaxee akka adabbii kan keenyan narra hin jinne kalaama rabbii bareedaa kanaan hin sii kakadhu. Wallaahi qasaman billaahi jecha rabbii bareedaa adabbii meeqan na adabde. Mi'aati adabbii meeqan na adabde. Adabbii meeqan na adabde. Adabbii bishaanii takka. Adabbii kophee afaan kaayyattu lama. Kanaan ala adabbiin ati na adabde ni jirti billaalee. Kopheen ani kophee tanaaf erga silkiin natti uwwisee ana baate boodaan ergan deebi'ee bane boodaan siif adabameen siin jedhe kanaawu. Siifan kakadha wallahi wallahi. Wallahi siifan kakadha. Anuma siif adabama dhagaye. Anuma siif adabama na dhagaye. Inuma siif adabama. Wallahi. Wallahi siifan kakadha kan naaf naaf An siif adabama na dhageeffadhu yoo na dhageeffanne bebbebebebe jennaan tana kana nyaatanii asii gasi darbaa. Deemtee boottaa achitti hoolaa hoolaa akka kan keetti wali qabdee. Na dhageeffadhu yoo na dhageeffatte yookaan ammoo dantaa keeti. Usii na dhageeffadhu. Laal geemii jalqabaa addaan kuttee baatee na bilbiltee geemii ni jalqabaa na miti miti dhageeffadhu kaa haadhumaati. na dhageeffadhu na dhageeffadhu yoo an sin jedhe na dhageeffadhu. An hoolaa abbaa keetiiti miti kan asitti narratti iyyituu fi sa'a tokko si dhageeffataan ture. Laal geemii tokkoffaa addaan kuttee baatee natti dawwaltee niitoorkiin na darbe silkii tiyyan na darbe deebi'uu hedaa na deebisi jettee naan si deebisee waliin taphanne. Qaxxaamtee xumurte. Ni kakattaa naaf. Na dhageeffadhu kaa Ni qaxxaamtee kakattaa. xumurte geemii san. Na dhageeffadhu geemii san qaxxaamtee xumurte. Qaxxaamtee xumurte geemii san. Geemii lammataa xumura geemaa irratti mirqaanuu hedaa yaa haadha faate. An mirqaanuu barbaada yeroo biraa sii qaxxaama. Yaa haadha faate na dhiisi jettee lakkisin dhiisu jedhee geemiin kun ka xumuraati. Ni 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 didde kakatte ni didde na dhoorgite Eegaa wallahi didee na dhoorgite. didee. Siifan kakadhaan siin jedhati naan ni kakatta. Eeni Wallahi kakadhee. sirraan qaba naan jedhi quraana kanaan naa kakadhu. Summa wallaahi geemii xumura addaan galle san osoo hin qaxxamin baate. Haadha faaxee no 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 walla la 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 wallahi siifan dhiisa geema kana. Wallahi wabilla akka suuraa baraa tuuta tanarraa bismillaa fuudhetti rabbi gartee laal laala haadha haadha faaxee kakuu quraanuma kana qofaan naa kakadhu yookaan quraan naa dhiisi maqaa rabbii kanaan naa kakadhu wallahi naa kakannaan siifan dhiisa Yalla wallahi wallahi. jedh jedh anin beekaa jedh Okay. rakkoon qabu jedh. Okay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hiriyaa fi hiriyeeti ilaal. Naani naani dhageessaa miti. Wabillaahi Ee. watallaahi. Jireenya kiyya keessatti rabbiin hiree tiyya na haa dhorgu hiree gartee na haa hongesu geema tokko sirraan qaba naan jedhu. Wallaahi rabbi hiree fi hiriyyaa tiyya naa hongeessu geemii takka sirraa qaba. Hangan jiruu duniyaa tanarra jiraadhu jireenya ani jiraadhu Deema jireenya jiru gadadoo hiriyyaan malee. jiru duniyaati Naa malee kakadhu akira jirti naa kakadhu hin bara ta'u gaa. waaqa. Kakuu gaa kakuu naa kakadhu gaa hin fixanne hin fixanne gaa kakuun Hin kakadhu sadi yaa haa sollaqa hin guutamtu gaa. kakadhu. Kakuun Ndee sadi haa guutamtu haadha faate wallahi sii bal'isa. Deema Kakuun sadi haa guutamtu arraba dhiis. Kakuun sadi Arraba guutamtu dhiis. ni Kakuun kaartaati. sadi haa guutamtu. Hai Sadi haa fayya qaba guutamtu sadi haa kana guutamtu. hiikarta kakuun sadi Sadi haa guutamtu. guutamtu. Kana hiiku jirta. Sadi haa guutamtu dhaggeeffadhu. Sadi haa guutamtu wallahi billahi si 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 bal'isa. Kakuun sadi naa naa guutu. La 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 hangan jiruu duniyaa tana keessa jiraadhu jireenya jiruu gagartee gaddaa jiruu cinqii rabbi na haa jiraachisu jedhe. Kakad Wallaahi rabbi kadhe namichi kun akka bofaatti tumanii ajjeesanii akkamiin falfala naa wallaahi. kakadhu Ni lama kakuu la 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 kakuun sadi haa Miilaan guutamtu. Sadi haa guutamtu. kakuu nama qara'ee gaa'e. Miila Sirraan qabanaan jedhi kakadhu gaa. Ati sadi Bar guuti nama abba qabdu abbaa sirraan qaba jedhu bar namaa kakataa hun olaal gaadha. Haadha faaxee naaf adabame. Ati narraan qabdu Naaf jira adabame. hin ofitti amanta. Ati namicha afaan Oromoo dubbataa kana Okay. dhageeffadhu. Siifan Ati kakadhaa. narraan Okay. Siifan kakadhaa naaf ni adabamta. ee siif adabama kakadhu. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Anas si Akka kakachiisa ati anas si tapha kakachiisa tokko anas si narraan kakachiisa qabdu anas si dhaggeeffadhu kakachiisa. siifan kakadhaa. Nan kakadhaa anas si Dhaggeeffadhu. kakachiisa dhageeffadhu dhageeffadhu anas si kakachiisa dhagahi Okay. dhagahi. Okay. Ni kakadhaa Rabbiin akka wallahi. hantuuta shameetitti rabbiin akka hantuuta shameetitti na haa luqqisu eegeen tiyya eegee akka eegee jaldeessaatitti haa luqqaatu qixaa tanarraan qabdu jedhe. Eegeen Arraba Lafee dhiis, hudduu please arraba. akka Kakuun hudduu akkanaa jaldeessaa miti. itti luqaatu jedhu. Kun bar arraba malee. Okay, arraba jaamamu kakuudha jaama kun. Kakuudha. Rabbi hudduu tiyya akka hudduu jaldeessaatiin na haa luqqisu qixaaxa narraa sirra narraa hin qabdu jedhu. Naaf ni adabamta. Ee. Wallahi wabillaa immoo yoo ati naa adabamuu baatte ani immoo si kakadheeta wallahi rabbi irratti laal haadha faate naafi ati immoo rabbitti wal ol kennina. Wallahi qasaman billaahi ati qixaaxa nan narraan qabdu hudduuti ya hudduu akka jaldeessaa rabbi na haa godhu hin qabdu. Wallahi wabillaahi kan naaf adabame hin qabdu. Wallahi wabillaahi naan biraa hin qabdu. Tii kakadhe obboleettii tiyya rabbi sodaadhu. Ati nama ganaa bultii jaarratu deemtu rabbi sodaadhu nama hin zollomin. Warri dhiira jirtan gorsa wallahi wabillaahi naan biraa hin qabdu. Wallahi qasaman billaahi jiruu gadadoo jiruu gartee hongoon haa jiraachisu hin qabdu. Anarraa rabbi sodaadhu kai naaf adabame. Kai wallahi wallahi ani immoo gaafan si abaaru onnee Kanaatiin kakatti keessa si kiyya adabama. si abaaru. Kai naaf adabame. Kai. Kai naaf adabame. Bo an an nama an nama kaadu bara nama zollomane. An kakuun taane fayyaa hin kaadaran. Kai naaf adabame. Kaya. Kai naaf adabame. Yalla. Kai. Yes. Akkas. Qixaatii kan kee irra deebi maal jette qixaatii? Qixaatiin kiyya tokkoffaan shawara seenta. Lammaffaa lukatan akkanatti luka ol deebitee mataadhaan dhaabbatta. Sadaffaa ni dhageessaa miti. Kaameeraa achi hiisiteeti sagalee qayyartee wayi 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 jettee iyyitee gangalata akka kanatti. السلام عليكم. Afuraffaa dhaggeeffadhu. Baasi gaasin namtitti nurraa baasi gaa naaf Situ galchee ana galchee situ galchee ana galchee ana galchee ana galchee namitti. Aboo ani hin galchine wallahi an silkii harkaan hin xuyne arabaatee. حبيبتي Silkii harkaan hin xuyne baasi mee rabbumaa jee. Obboleessa kiyyaan fooloo iyyuu irraan qabu namitti eessaan galchee situ galchee namitti. Maal godhata sila rabbiin nama raachuu hedamoo sila. Wallahi Nama ani kanatti hin si arge. galchine wallahi wabillahi. جولة واحدة عيوني أنت، الله يستر عليك، الله يوفقك. Haadha Yaa haadha jaartii na haadha gube haadha namichi haadha xiyyaa kun na gube. naaf naaf adadadabame. حبيبتي قربان هالعيون، قربان عيونك الزينة. Haadha faatee naaf adabame baasi. Mee amma kana taa'ee yaada bar osoo wal fuune jechuun namicha kana. Osoo wal fuune taa'ee yaada bar jireenya kiyya fuulduraatiif taa'ee yaada. Osoo wal fuune jechuun. Osoo wal fuune. Ilmoon teenya hirriba hin qabdu jiruun teenya raahaa hin qabdu. Booniyyeen du'aayii haadhaa qabdi ka balbala jala geessee deebite. Du'aayii haadhaa. Ka balbala jala geettee biraa deebite du'aayii haadhaa qabdi booniyyeen. Nama du'aayii haadhaa qabutu isa bira gahee isa biraa deebi'a. Na yaachisa. Taa'ee jireenya kiyya yaada akkanatti taa'e. Wallaahi jedhana rabbiin natti ragaa halkan duudaan kun narra gaadha. Wallaahi summa wallaahi kaleessa qixaatii irra qaba. Wallaahi ani mani adabamaa fi ka'ee iskaarbii mummuraa rabbitu natti erge. Hadhallee iskaarbii kana kunoo ka jaaladhu uffadhee dhufe. Rabbitu sanatti ergee ni qaxxa'amaa fi garuu wallaahi billaahi qixaatii irraa qaba. Qixaatii tokko jijjiirime guys garaana nyaataa jira iskaarbii. Qixaatii tokko jijjiirime garaana nyaataa jira wallaahi. Hin jirjiru. Kai kai hin jirjiru kai. Kai garaa maaliif hin si nyaadhaamte dideeme na adabame. Jirjiru itti ol qabi Ansi kana tokko jijjiirre. qabi. Ansi hin jijjiirre. Aboo akka shunkurtaatti naa ciri gaa deemi gaasii fudhatte deemi. Shaaworii galuu guys. Qabee tapha hanga galu. Shaaworii galuu. Qabee hanga tapha. Maal qaba? Kana mummuruu, kana mummuruu, kana muruu. Kana No, muruu. no, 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 this diimuu samuru, diimuu samuru. Yaa rafaate an an adabbii ta'e seenan fudhadha ittuma fufi diimuma samuru. No, no, no. Ay, shaaworii. Qabee tapha hanga Ay gudar kiyya onnee tiyya tana silaa satan Argaa keessa saami. haadha silaa hin danda'amu mana godhu gudar. Ay gudar. Ay gudar kiyya. Bee akka shunkurtaatti adda ciccirii siin jenna akka shunkurtaatti akka kanatti addaan cicciraadha baatee akka shunkurtaatti ol qabi. Akka shunkurtaatti ilaala adda ciccirii kanatti na argisiisi. Akka shunkurtaatti adda ciccira buleetti. Waan irraa murtoof hin qabdu. As qabi waan guutuu silaa akkanatti nu argisiiftee akka shunkurtaatti adda ciccirii nu argisiisi. Kwa yoo tiiktookin amlee hin fedhu isa saniif achiisite. Haala jala Ni namicha kana beeksisa narraa dhoggaa bannaataachuu. Haala namicha kana narraa dhoggaa. Indeen nama nama indeen Oromoo 1.2 miliyoona keessaa guys nama namicha kana narraa dhoggu dhabe aaniin. Indeen namichi tokkichi tapha meeqa guutuu ana Itti fufi usii qaxxaasisuudhaaf. usii ciri. Ciriin siisiin jedhe usii ciri. Ciri. Wallahi an takkaa miira keessa hin galle, amma miira keessa galutti hin jira. Takkaa miira keessa hin galle, wallahi takkaa miira keessa hin galle. Takkaa miira keessa hin galle, amma miira keessa galutti hin jira. Indee namichi hilliina narraa qabu na bahuu deemaa bara. Tokkoti sirriitti akkana daddaqee jedhe. Akka shunkurtaa. Ababaa guutaa guys, ababaa 20, ababaa 20 guys, ababaa ababaa guutaa guys. Banna taachu ababaa guutaa nan laalinaati. Ababaa guutaa guys, ababaa guutaa, Gudar ababaa follow ababaa naa ababaa godha. afur taate, afur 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 guys, Gudar afur follow naa afur. godha. Gudar Ababaa afur. galatoomi jedhaan gudar follow naa godha. Gudar follow naa godha. Gudar follow naa godha hundi keessan. Follow naa godha. Akkanatti ol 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 qabi. Guys, wal gargaaraa triple dha.